ሙባረክን እዛ Amma ስሙ dhaggeeffadhu. እንዲጠፋ አድርገሻል እ? ይቅርታ ጠይቂ። Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Yoo kana fudhattu ta'e immoo araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu dhiifama naa godha. Kanuma dhaallaqa. Mubee Garuu dhiifama inni gaafadhu. Dhugaan araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Dhiifama naa mubaarak. Sitti balleesse maqaa kee dhawatti sitti balleesse. Maqaa Niitoorkii miti. Qoy niitoorkii na dhufu sagalee kana waraabbadha. Niitoorkii dhufu qoy maamaa koo. ወይ Niitoorkii kee yeroo diimaa mul'isu naasa'i. ኔትወርኪ Amma niitoorkiin kee diimaa mul'isaa jira qoy. Sagalee kana waraabbadha. በአማርኛ ብትይ ደስ ይለኛል። Qomceetti dhaqanii nama himatu qomceen sun dhala amma haasa'e. Maalidhaa maalin haasa'a? Dhiifama Mubaarak jedhi እሱንም በአማርኛ። Alaa ኔትወርኪ dhaggeeffadhu. dhaga'amaan turre jedhi irra እኔ ስም ለማበላሸት አይደለም የሄድኩት፣ ለራሴ ችግር ነው የሄድኩት። ለራሴ ችግር ስለሄድኩኝ ስለ ፖለቲካ የሚያገባኝ ነገር የለም። ዛሬም ቢሆን ነገም እናንተ ትተዋወቃላችሁ። እኔ ግን ለችግሬ ልጆቼን ለማሳደግ ለችግሬ ነው የቀረብኩኝ። አጥፍቼ ከሆነ ይቅርታ፣ እግዚአብሔር ደግሞ አብዝቶ ይቅር ይበላችሁ ለሁላችሁ። በቃ ከዚህ በላይ የምለው ነገር የለኝም እኔ። ሙባረክ ብር በልቶሻል? እ? Mubaarak birrii si nyaate? Birrii na nyaate hin jenne ነቦ maal taatanii ተሰበሰበልኝ ነው ያልኩኝ። በቃ Birrii nama nyaate. ስለዚህ ሙባረክ ቤት 50,000 ብር ስለዚህ ራስሽ የሰው ሰጥቼ ቤት ቆይ የሰው እሰጥሻለሁ ቤት ብሎኛል የሙባረክ ስም ያልኩኝ። ማንሳቴ Gaafa sanayyuu ትክክል mee አይደለም። gaafa sanayyuu ይቅርታ አድርግልኝ እያልሽ dhaggeeffadhu ነው harrayyuu አይደል? taanaan boriyyuu taanaan maal jedhe gurbaan an gaafa sana kanan dhagee siniifis isaaf isin qabu sittin himaan kanan sodaadhu leenca Yihudaa duwwaadha sitti sii galeera kanan sodaadhu leenca Yihudaa duwwaadha eenyu tokko sodaachaa hin jiran poolitikaa tokko keessaa immoo eessaayyuu hin qabu Amaaras ta'e Oromoo keessaas hin qalu poolitikaa keessa sinittin hima ለችግሬ ግን ድረሱልኝ ማንኛችሁም በቃ akka nama tokkotti na qaqqabaa Mubaarakii fi dhaqee achitti hamachuu dhaqee mini ለችግሬ ስር ነው ያወራው ስለ ሙባረክ። ትክክል ነው። ታዲያ እሱን ገብቷችኋል? ማውራትሽ ትክክል ነው ወይ? በቃ ሙባረክ ሰብስቦልኛል ብር 50,000 ብር እሰጥሻለሁ ነው ያለኝ። እንደገና ደግሞ ሌሎቹ 20,000 10,000 ሰጥተናል አሉ ለሙባረክ። በቃ ይሄንን ነው ያልኩት እንጂ ለፖለቲካ አይደለም የቀረብኩት። ማነው እኮ እዛ ማንሳትሽ ትክክል ነው ወይ? 20,000 10,000 ያለሽን ሰው እስቲ ስማቸውን ትክክል ነው ወይ እንደዚህ ማለት? አላቃቸውም። ቤቴ መጥቶ ነው የጠየቁኝ። ረሲት እንኳን አለኝ ብሎ ነው የተጠየቅኩት። ስለዚህ ታዲያ ስለ ያንተ ፖለቲካ follow አድርገሽ አያገባኝም፣ follow አላደረግሽ? የቲክቶክ ስም ያላቸው አያገባኝም። Agaisaartaat waan barbaadde yoo ለምለም gootanii waan barbaadde yoo እስኪ ቆይ jettanii an walam zalam እሱማ አልልም። አቄ ሲፈን ሀቅ ቆይ ነው እስኪ ቆይ በቃ። ቆይ እኔ ላናግራት። ቆይ በአማርኛ እናውራ ለምለምዬ፣ በአማርኛ እናውራ። በምንም አውራኝ፣ ይኸው በምንም ለምለም አውራኝ። እኔ ምን ለማውራት መሰለሽ፣ ፈቃደኛ ነኝ እኔ። ይኸው ስሚ፣ ቢኬ ቤት ቢኬ ማለት ጓደኛዬ ቤት ነው block አድርጎኛል። እኔንም ከዛን ቀን አንስቶ ቢኬ ቤቱ ነሽ ሙባረክ ሙሰማ ቤት ይሄን አይል ብር ተሰብስቦልኝ ነበር አሉኝ፣ ግን የት እንደደረሰ አላውቅም። እሱም ዝም አለኝ፣ ስልኬን አያነሳም አልሽ። ከዛ እሱን ተያይዞ ነገር ተበላሽቷል። እዛ ሂደሽ የእሱን ስም ማንሳት ነበረብሽ ወይ? ለዚህ ይቅርታ ጠይቄ አጥፍተሻል። ይሄ ጥፋት ነው። ከዛ በኋላ እኛ አንቺን akka sabaatti nu si gargaarra rakkina kee beekna dhageenyeerra garuu deemtee mana ormaatti mucaa sabaaf du'ee ka'ee saba gargaaru dhukkubsataa saba gargaaru kana mana hormaatti dhaqee mudhattee maqaa baasuun kee kun dhuguma kun sirriidhaayi kana dhiifama gaafadhu siin jedhaa jirra. Bakka salphaadha kun kutii lafa kaa'i bakka. Sana booda gara keetti seenna gara rakkoo keetti. Waa tokko isinitti himu har'a jechuudha ዛሬ ላይ ቁሜ ማለት ነው ልንገርህ፣ እኔ ሀቄ ነው የሚያወጣኝ። ስለ ፖለቲካችሁ ገደል አስገቡ። አሁንም ቢሆን ገብቷችኋል? ገደል አስገቡት። ቢኬም ከሆነ ወንድሜ ነው፣ እስቲ ሙባረክም ከሆነ ወንድሜ ነው። Hundi keessan anaaf tokkitti tokkoof tokko ነው። በቃ እማ አንድ አለቀ። ጊዜ ልንገርህ አይደል አንድና አንድ እኔ ለፖለቲካችሁ አይደለም የመጣሁት፣ ለችግሬ ስል ነው የደረስኩባችሁ። ልንገራችሁ፣ እኔ ደግሞ ስለ ፖለቲካችሁ አይደለም ስለ ወንጌል ጠይቁኝ። እኔ Dhagaarta ስለ ወንጌል ብቻ ጠይቁኝ። ነገር ለማመላለስ አይደለም የመጣሁት የቀረብኩት። Alaasoftii kun yaa jamaa. ችግር ላይ ደረሱ ይኸው ዝም አንቺ ችግሬ ድረሱልኝ ነው። በቃ ቡኖ በ keessantu ገደል ገለ አለቀ። ድሮ በአንተ አይደለም የኖርኩት እኔ። ለምለም አንድ እስቲ ለምለም አንተን ለምኜ አይደለም የኖርኩት። ለምለም ምን ሆነሻል? እኛ በቃ። የምንለው ሙባረክን ይቅርታ ጠይቂ አጥፍተሻል እያልን ነው። አንቺ የምታወሪ ሌላ ነው። ምን ሆነሻል? አብደሻል እንዴ? ምንም ያጠፋሁት ነገር የለም። ምንም አጥፍተሻል። ያጠፋሁት ነገር እንዴት ነው የለም። ብሬን ሙባረክን በላኝ የምትይው? ያጠፋሁት ነገር የለም። በቃ እንጨኔ ራሴ አላልኩም እኔ እሱ ነው ያበደ ማኒ በቃ erga isin hin mana isaatti naa sassaabameera, birriin naa sassaabameera. Inni mataansa birrii 50,000 siin kenna naan jedheedha በቃ። Kan kennu abbaan waan barbaade kennuu danda'a. Dhaggeeffadhu jenne. Lamlam. Kan si caalu rakkataan baay'ee jira. Ala sanaan amma fakkeenyaaf birrii 10,000 siin kenna yoo siin jedhe, bor immoo kan si caalu yoo dhufe nama biraatti dabarsuu hin danda'a. Mirga kiyya kun kennaa kan isaatiif mirga isaati. Garuu namni biraa Elaame. maallaqa kee itti funaaneera. Maallaqa maqaa keetiin Mubaarak irratti funaanameera. Wanta ati beekuu qabdu, Mubaarak yeroo baay'ee akkaawuntii nama sanaa irratti Wanta kun sassaaba malee akkaawuntii isaa irratti sassaaba. Ani dhagaarta anaannaa dhagaartaati. Si dhagaa Anaannaa dhagaarta saba walitti naqumini kanan dhufe. Saba walitti naqumini kanan dhufe. Nama Misraaqiin biratti jette, namoonni Misraaqiin biratti maallaqa kennineerraa fi jedhanii, inni tokko 20,000 yoo inni dogoggora ijoollee na sirreessaame, inni tokko 30,000 jedhanii jettee jennaan Misraaqiin barbaade. Lakki ani nama Eetti ni meen jedhe kan Misraaqitti ni meen jedhe. Ani intala Wallaahi tani hin jenne. Wallaahi tani hin jenne. Misraaqiin tani hin jenne. Ani Dhuftee natti reettan jedhe Misraaq siin hin jenne. Isa birrii 20 siin beeku moo isa birrii 30 siin beeku. Ani intalli ijoollee hiriyoota isheerraa birrii 15,000 moo maalidha naan jette. Birrii isa kaan immoo iyyuu Yaadadheera abbo, yaadadheera. Akka jette, ijoollee Misraaqiin biratti 20,000 30,000 gargaarreera jennaan, Misraaq immoo Mubaarak erga walitti qabee maaliif hin kennine No, never. Ani jette. beeku akka Hin jennee ani ijoollee. akka Akkana hin jennee ijoollee. Jettee. La ilaha illallah. Wallahi akkas jette. Ani Misraaq gaa kun ijoolleen commentii ati dubbisi. walitti qabdeef iyyuu miti kan isaan naan jedhanii walitti qabuufidha. Mucaan tokko immoo eenyu akka ta'e hin beeku, inni faa nama walitti waame, leencoo moo eenyu jettee intalli maqaa isaa waamte, eenyu akka ta'e hin beeku, gurupiima isaaniiti, gurupiima lamlammi fedha. Walitti qabee fi indaa'um birriin lamlam akkanaan jettetti mucaan sun qarshii ishee nyaate, warri namarraa fuudheeyyuu hin nyaate, hin gashinee fi naan jette. Intalli isheen sun immoo maal naan jette, birriin ijoolleen walitti funaananii fi hin laannuufi jedhanii qabatanii naan jette. Isheen aartee nama rabbiseenna enna maaliin jedheen ani namni Elaa. aaree. Elaa. Qoy qoy qoy, sirkattuu qabaarti dhiisime hidhaa seenii. An harkatti hin qabdee, buunnoo harkatti hin qabdee, sirkattis qabdee, anaan akka jette, Misraaq erga walitti qabee Mubaarak maaliif hin galchineef jettee ijoolleen itti manii jennaan No. jette bo. Never. Isaan walitti qabuufiif turre jette naan jette, miidiyaatti himattee naan gadi baatee boosee himattee naan jette. Mucaan hiriyaan koo Elaamee tokko immoo Misraaq. Mucaan hiriyaan koo Dhaggeeffadhaa mee tokko ammas maal maaliif mee maaliif dubbii xaxxu ammasinii? Wayyoo. Maaliif olii gadi dubbii xaxxu? Dhuftee gaafa sana nan arrabsine, ati gaafa sana. Dhageessee dhuftee nan arrabsine. Kunoo hin beeku Mubaarak biratti. Dhaggeeffadhu Misraaq. Sin arrabsine, ammayyuu sin arrabsa. Balaa dhaqee moo qarshii karattati. Nama qarshii karatu laati maal? Arrabsiisa dhimma keeti. Qoy, Misraaq. Dhaggeeffadhu. Misraaq, qoy, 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 Hojjechuu Misraaq. dandeessaa, nuti warra hiriyoota kee immoo gaafachuu dandeessaa, garuu hanga kana lamlam gadi baatee, ati amma nama xiqqoo miti, nama guddaadha. Iddoo gaarii qabdudha, jireenya bareedaallee nama qabudha. Eendi keenya numa rakkanna dhageesse, anama akka kootti jedheetani nama tokko lama hiriyoota kee gaafatta malee miidiyaatti amma nan beeka qottee minaan keessi jalaa badee, isaan immoo ndaa'um hin sobdii jedhan iyyuu gaafa natti himan, hin sobdii wanta tokko Haa jedhani namoonni jechuun namni laa waan barbaade ammayyuu haasaa irratti haasa'aa jiru, haasaa dhugaan hin jiru sitti ammayyuu karaa keessa taanaan jechuudha. Ani maqaa Gaafa namaa sana dhufne gaa. namni lama rasiitiin qaba jedhee dhufee na lolaa jira Misraaqennaan, ati gaafa sana Mubaarak maaluma baasaaf kana godha, Mubaarak sun Hin jenne. maaluma baasaaf kana godha, kana nyaatee bareeti hin jenne ati mataan kee. Hin jenne, hin jenne, hin jenne, hin sobda, amma reefu sobda, hin jenne. Waan Hin jenne. Teetta sitti Tokkoyyuu hin himaan immoo. jenne. Hin sobda, Wangeelli hin natti jenne. waani nama wangeelaan jiraatudha. Amma xiqqaan isaa bakka amma dhiisaa qo'ee Tokko qo'ee. biratti faranjii fakkaatanii. Amma jaarsatu Bakka jira. habashaa baqanii. Amma Nabi isaa lammaan Hin keessanii. danda'anis akkasii. Ila Hin jenne. ila hin danda'anis akkasii. Kali- Gaafa sana inni nyaatee bareera. Hin jenne. Namaa sassaa Yesuus hin jenne. nyaatee bareera jettee gara 20dha kanatti itti ergite sitti hima. Ani moome ani sababa rakkadheef sababaan ilaa miliyoona 4 saamameef malee Maala ta'uufi ani jechuudhaan walitti nama naqee nama jiraatu miti. Ila nama walitti nama Amma akka jiraatu goona miti. gaa Galeera? shama Misraaq Lamlam dhaaba amma. Bakka Misraaq dhaabi dhaabi dhaabi. Abbaa jaarsaatu jira gidduu keessan dhaaba. Ilaa Mubaarik jirta miti? Lakkii boon jiruwan maalan jira Ilaa ijoollee hundi keessanuu nama 500 as hattuu jedhame haasa'ame. Walii Nama ani ilaa 500 ani as karaa jirtan poolitikaa hundi keessan keessanuu. dubbuloo tokko keessaan Lamlam, qabu isin garuu mute waan godhi. meeqa gaafa sanayyuu Mute godhi Lamlam. gaafa sanayyuu Mute sitti godhi. hima dhiyattee misraaq. Mubaarik mute godhi Lamlam. Oromoo Yookaan miti Mubaarak yoo ta'e Moderator naa kenni. Guraageedha jettee kan dubbatte si mataa kee dhalaa di dubbadhu naan jette ta'e immoo. Kottu mee daraa waaqa daraa lafa gaafa Sitti hima. kanaafati gaafa dubbanne. Guraagummaa Mubaarakiin isin beeku maalummaa Mubaarakiin isin beeku guraagee haadha ishee adiruuti isheen sobdeeti kan namaa nyaatti miliyeenaan meeqaan. Maal maal isa isin jettan ani hin beeku ani laan nama walii gadi nama mootummaa misraaqan. Amma Mubaarik moderator naa kenni yookaan mute godhi ijoollee kana naa soofnaa nuyi. Indee maal taateeti? An haasa'uun barbaada, please, yeah? Haasa'uun barbaada. Miitu narraa godhaa. First of all, anaaf intalli kun kan haasofne miidiyaa irrattidha. Namni jidduu beektan oduu walaraastan wayyaa ture akka hin beekne. Saanu Misraaq haasoftu ergasii warri kaan haasoftu. Misraaq haasa'e. Yaa lammata ilaali dhugaama rabbii dubbachuudhaa fi Oromiyaa ishee jedhamtu intala riyoota isheellee fidaa. Anaaf intalli kun kan haasofne miidiyaa irrattidha. Miidiyaa irrattidha. As TikTok irratti haasofne jechuudha. Ituun ani maqaa Mubaarak gadhee isaallee ituun haasa'iitiin irraanfatinaa gaafa sana waggaa guuteera bari wanti kuni. Har'a mini kan isa bira ga'u jechuudha. Dubbiin kun record ta'ellee akka isa bira ga'u hin irraanfatinaa. Intalli kan naan jette moobee faalleetti himneetu akka qarshiin isheedhaa sassaabamu gochuuf turre akkas naan jette kunoo. Jennaan intalli gadi baatee Oromoo arrabsiteette. Isheen kun garuu amma waan garaa ishee keessa jiru fataffataa jirti gadi baastee jechuudha. Lammata immoo an biyya hin jiru biyya Awurooppaadha. Maala ta'uuf birrii asii fuudhee jirtitti erga ani asii direct isheetti hin argu. Eenyu gowwaa jira maaliif inni isheetti erga? Lammata immoo giiftii sittan hima. Si dhiisiiti jechuudha. Suumunii tokko nama tokkotti hin kennu. Look at yourself. Amma guddattee jirtu ilaali mee atu qiixxaa fakkaatteerta maala ta'uun birrii sii kenna hojjettee nyaattu kan rakkate nama meeqa jira. Birrii 20,000 maala ta'uuf hin sii kennan. Maala ta'uuf yaame nan rakkadhe na gargaaraan waan gara biraadha. Siif walitti siif Ani mataan koyyuu si kadhachaa hin jiru. Ati iyyuu kadhataa jirta maaliif si kadhadhan? Siin caala battamnii kan. Rakkinni Obboleetti karaa kee eeggadhu haasa'e. Complex qabda rakkina kee maqaa namaa hin dhayini maqaa Mubaarakis hin dhayin maqaa koos hin dhayin. Boojii Kan gadi Dhugi. boo'ee karateessidha. Kan immoo kunoo isa intala kana duwwa birrii 15,000 qofaa naa kennanii jette receipt isaa qabaa jettee boosse gaafa sana. Guraageedha Oromoo maaliidha dhaqxeetti iyyattaa jette dubbatteetta. Maal gochuuf iyyitare gadi baatee ittiin hojjettu? Maal gochuuf iyyitame natti himi. Ammas nan hojjedha. Hojjetadhu kaa. Ammas Aarii isaati ammati waggaa tokko booddee maal gochuu dhufteetti amma? Amma ko yeroo itti qotanidha bar maal gochuu amma daganaa kadhachuu dhufte malee maal gochuu deebitee dhufte amma illee. Itti deebi'uuf hojii kootti deebi'uuf kan dhufe hojii kootti deebi'uudhaaf hin dhufe. Deebi'i kaa bakka deebi'i kaa maqaa namaan dhayini. Waan ani siin hin jenne hin jedhini. Mubaarakiin si miti kan na barsiise aannan beeku ofii kootu eenyu akka ta'e bilbila isaa yoon barbaade eessatti bilbilee argachuu nan danda'a. Ituu hojii kooti jedhee jechuudha. Ituu dhuguma ituu Mubaarak qarshii sassaabee nyaate jechuutu hin dhaga'ee jechuudha. Dhageesse. Lammii immoo sitti ni Jetteetta gaafa sana jetteetta misraaq gaafa sana jetteetta Mubaarak hin jenne. jetteetta gaafas. Maali miidiyaa jira bara. Dhala koon harkaa fuudhu. Iyyasuus dhala koon harkaa fuudhu. Har'a galgala dhala koon harkaa fuudhu. Waaqayyoota nama na gaafa sana jetteetta guraageedha ofiisaa sassaabee nyaachuu baree. Anumatu Jettee maraattee Mubaarakitti share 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 gochaa oolte gaafas. Mubaarak mee ilaalii gaa. Dubbii Mubaarak hin geessan. Ilaalii gaa. Mubaarak mee ilaalii mee gaa. Waan an share sitti godhee jiru yoo jiraate ilaalii gaa. Hin jiru. Mee amma carraa nuuf dabarsaa haasoftanii jirtu. Mute godhadhaa hundi keessanuu. Qaalittiin nattee gaa mana jala sun naatti nattee jechuudha. Maallaqa koona nyaateettee warri ajandaa godhatanii mana teedii hawaasaa geessanii jiran kun lola. Mubaarak amma dubbii fixnaa. Dubbii fixnaa namni abbaan barbaade haasa'uyyuu. Dhugaan dhugaa qabdi, dhugaadhaan deemna nuti. Elaa ijoollee as jirtan hundi keessanuu, dubbiin kun gonkumaa holola dubbii soba ta'ee ta'uusaa hundi keessan baruu qabaattu. Soba wanti kun jechuudha. Maaliif yoo jettanii, Mubaarak jechuun nama ijoollee keenyaaf harka bitaaf mirgaasaa ol qabee kadhatee darrasenyiidhaan uummata duratti Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Mubaarik, ijoolleen lama sadii jiru. Jarri kun ijoollee keenya nama halkanii guyyaa ofii jaraatiillee sinii walitti buusna, Mubaarikii si gargaarraa jennaan ni dide. Shari Allaa jedhee na shari'e jechuudha. Sila si gargaarra jenneenii turre nuyyuu. Haala nama akka kanaa waan ta'eef, wallaahi namni tokko akka irra hin qabannes, waan kanallee yoo record gootanillee, shari Allah ila maqaa rabbiitiin sin qabeen jira, akka namni tokko hin poostosne. Maaliifi nama hin dhageenye bira yeroo ga'u wanti kun waan biraa ta'a. Kanaafiyyuu shari Allah maqaa rabbiitiin sin qabe, akka namni tokko hin postotne, asuma irratti dubbiin kun aafuu qabaata. Holola sobaati jechuudha. Lamlam deemte, achitti dhaxxee haasofte, dubbii balleessitee dhufte. Kanaafiyyuu ammas taanaan wanti kun 100% sobaa jechuudha. Hundi keessanuu akka kanatti qabadha. Dhugaansaas kanuma. Deemanii maqaan gurbaa kanaa ba'ee ture. Mana teedii hawaasaattis caraftaa warri aktiivistii, warri waan amaaraa jedhamu rukutanii turanii, nuti garuu akkatti deebisnetti deebisneerra. Bakka irra wanni goonee deebisnee jirra. Kaastee jennaan keesichi yeroo ka'u dhaqee wal dhaabee ka sobaan jechuudha. Waan sobaatu iyyuu dhaqee dhugaa fakkaata. Akka kanatti waan hafu miti. Ammas taanaan hundi keessaniyyuu dubbii sobaati kun isa jarri dubbatan ilaa akka dhageessan waliigaltee lamman jaraa gidduutti waliigaltee dhabuumsa kan uumamedha. Misraaqeef Lamlam gidduutti. Mubaarik bira wanti ga'u hin jiru. Birrii 50,000 isheen jettes mana biikee anatu ture. Live irra anatu ture gaafas. Birrii 50,000 Lamlam kan isheen jette jechuudha. Birrii 50,000 mana Mubaarakitti walitti sii qabamee jira. Maaliif hin fudhattu naan jette Lamlam akka jettee dubbatte jechuudha. Kanaafiyyuu rakkoon Lamlam isiin rakkoo qabdi. Hanqinni maa jechuun gargaaramuu nama qabaattudha. Haa ta'u malee garuu amma dubbiin kun kanaan bulee, Lamlam dhiifama gaafadhu. Kanan si gaafadhaan waan tokko miti. Dhiifama Mubaarikiin gaafadhu, waan gargaaramuu qabaattu dhuguma rakkoo si mudatee jira. Anis argeera. Viidiyoos natti ergiteetta. Suuraas argeera. Akka itti rakkatte sirriittan beeka jechuudha. Sireen kee bareedaa ta'eef miti lafa ciistu. Waan itti irra teessee nyaattu bareedaa ta'eef miti. Rakkachuu hin dandeessa dhuguma. Kanaafiyyuu amma dubbii kana salphisuudhaaf balleessitee jirta. Mana ormaatti deemtee maqaasaa kaasuu hin qabaattu gonkumaa. Isumaa immoo lafa inni hin jirretti jechuudha. Yeroo ani almeeqan kadhadhe achi keessatti warra budaa sana keessa taa'ee agaluu fidaanii adaraa galchi biikee jedhee yeroon kadhadhu dhiig baallee jettee hin gaafanne ati alas jechuudha. Dubbiin alas ture baay'ee cimaa ture. Mana jaraa gadi na buusaa ol na deebisa akka barbaade jechuudha inni. Innaa waan kana turee fi amma dhiifama gaafadhuuti dubbii kana yoo rakkoo qabaa jedhe, kunoo hawaasa nama 500tu jira. Battalatti ammuma birrii ati barbaadde si gargaara hawaasni keenya, rakkoo hin qabu. Dhiifama garuu duraan dursiiti gaafadhu, rakkoo kee sana booda ibsadhu. Balleessitee jirta jechuudha, kana ceephuu buufadhu. Galatoomaa. Okay, Lamlam mootiirraa kaasii haasa'e. Ani ammayyuu taanaan gurbaan kun waan poolitikaa keessa waan beeku hin qabu, ammayyuu taanaan jala muree waan ani isinitti himu tokko yoo jiraate jechuudha. Misraaqis taanaan yeroo duraan mana koo dhufaa turte, yeroo isaan namaa wajjin loluu dhufan, Misraaq, ati namatti hin bu'in, hin dubbatin, dhiisi. Mana kootti dhuftee kolfitee ancootee affeelee ancootee biyya keenyaa dhuun ittiin jedha gaafa isheen aartullee. Istirii biraa dhiisi, waa'ee Mubaarak irra dubbadhu. Gammadee Gammadee Lamlam Ani immoo isa kan Misraaq ammayyuu walii taanaan wajjin boriyyuu. dubbattu laa, amma booda haasaa Misraaq wajjin rakkoo hin qabu. Amma kan Mubaarak Musammaa Ishee kanarraa wajjin dubbatan dhiisee waa ishee haasaa isa kana sirreessi dura. Deebi'aa jira. Dhiibboo dhiisee deebi'aan jira. Ani immoo fuula san dura kan dhadhaabe yookiin gaarummaaf ta'a yookiin immoo badiisaaf ta'uu danda'a. Har'as taanaan boris taanaan sherfee tokkitti waanan sobee. Isin fuulduratti dhaabbadhee kadhaa dhaquu hin qabu. Yoo jaalala akka yooni Mubaarak bareesseera. Dhugaan kan wangeeladhaan kan namaa wangeela beektumti wangeela yoo hin beektu ta'e mubeen akka miidhamu mubeen akka arrabsamu yookaan akka jarri kun olitti bu'aniif mee kanan dhaqe. Mubaarak gaafan itti madde obboleettiin koo kottu asitti sammuun kee siif haara'u naan jettee achitti na waamte Finfinneetti. Gaafa sanaa yeroo ani nyaatame sanaa Mubaarak nagashe dhugaadhaan seenee gaafan gale. Boo'ee maadhee Mubaarak imimmaan buusee na duukaa boo'e gaafa sana. Imimmaan buusee jechuudha. Bakka Waaqayyo jaallattu isaan arguu isaaniitti haa xiqqaatus haa dhiisus hojii kootti nan deebi'a jedhee abdii irra kaa'adheen hundumaa nan yaadannoon jira, yaadannootu bade, yaadannootu naaf dani natti tole, yaadannoo silkii naa dawwale, daareetti naa dawwale, eessa jirti? Finfinnee dhufeen obboleettii koo biraan jira. Yaadannoo safara kam jirta? As koon jira, dhufeen si ilaala, rakkina hin qabu, mubee sii sassaabaa naan jedhan. Ishi kana Mubaarak gaafa sana wallaahi laazim jedhee kakaatee yeroo 50 kunoo kenneeraaf naan jedhe. Har'a borii har'a na bira gaa bor na bira gaa tuun jedhu warqee dheedhii harka koorraa qabullee baasee gurguree itoo namni tokko dhoksaa koo tokko hin beekin gurguree hanga har'aatti na nan deeme. Inti isa kadhataa ture. Akkasii nama jaartii tokkoof nama sadiif ma akkas kadhate, wayyoo yaa Waaqayyoon jedha, boris har'as jalan deemaa nan gashu, jalan deemaa nan gashu. Dheengadda garuu jaallattanis jibbitanis isa dhumaa ka'een of ajjeesa jedhee ka'ee gaafan elektiriikii kutuu dhaqu mucaan koo mana barumsaa oli maal taate, dhimmaa maal goota elektiriikii naan jedhe, homaayyuu. Amma dhalli koo waan fudhatte mana barumsaa dhaqxutti dhabdutti jechuudha. Isa misraaq hin furdattee ammanaa gadi geesse jettu kana ani of Waaqayyotu beeka waan an keessa jiru. Yookaan dhukkubsadheen kana ta'e ta'uu danda'a, yookaan fayyaa furdadhe ta'uu danda'a. Kaan immoo gaarummaa Waaqayyoo ta'uu danda'a. Nan galateeffadha. Keessa gara nama tokko gargaaree nama lafaa nama turedha. Eenyu na beeka biyya guutuu? Lamlamiin dhabde namni naan jedhu hin jiru.